Artistii jaallatamaa fi beekamaa kan ta'e Artistii Falmataa Kabbadaa sirba haaraadhaan dhufaa jira. Ashamaan akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni chaanaalii keenya baggar chaanaalii keenyaatti deebitan siniin jecha har'a immoo odeeffannoo bareedduu fi kan namatti toltuu fi kan wayitawaa taatellee isiniif fidnee dhufnee jirra jechuudha. Amma dhumaatti nu wajjin tura. Chaanaalii keenya kana immoo sabiskiraayib gochuun warra gara chaanaalii keenyaatti dabalamaa siniin jenna. Gara viidiyootti isin haa ceesisu. Akkuma beekamu egaa artistiin keenya jaallatamaa fi beekamaa kan ta'e Artist Falmataa Kabbadee wallee haaraadhaan gara uummata isaatti dhiyaachaa jira. Walleen isaa kunis leencota sillimmoo kan jedhu taphattoota warra kuwaasii taphatanii fi warra ginciidhaaf kan baase yommuu ta'u, sirbichi dhiyeenya kana gidduu kanatti kan gadhiifamu chaanaalii mataasaa jalatti jechuudha. Kanaafuu chaanaalii mataasaa dhaqaatii sabiskiraayib godhaa. Warroonni gara chaanaalii isaa hin dhaqin jirtan immoo koomentii yookaan diskiripshin booksii jalaa fuudhaatii dhaqaatii chaanaalii isaa sabiskiraayib godhaa. Achirratti isiniif dhufaa jechuudha. Egaan daawwattoota keenya Artistii Falmataa Kabbadee kanaan dura wantoota hedduudhaan kan beekamuu fi uummata bukkeetti gootummaadhaan kan beekamudha. Sirboota kan akka nama kakaasan kan bara 2008 kaasee sirba wallee babbareedaa fi kan hedduu nama bohaarsan illee baasaa kan turedha jechuudha. Egaan daawwattoota keenya Artistiin Falmataa Kabbadee amma immoo wallee haaraadhaan gara keenya dhiyaachaa jira waan ta'eef mee isin immoo akkamitti simattu kan jedhuu fi koomentii jalatti lakkoofsa 33 barreessan siniin jedha. Egaan daawwattoota keenya waan qophii keenya guutuu ammasitti nu daawwattaniif galatoomaa siniin jecha kan biraa immoo chaalenjii garaagaraa qopheessuu akka dandeenyuu fi chaanaalii keenya kanallee sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Chaalenjii irratti yoo hirmaachuu barbaadan immoo lakkoofsa 55 barreessa. Ergasii booddee chaanaalii kanarratti illee chaalenjii garaagaraallee isinii qabadhee dhufuu hin danda'a. Kanaafuu galatoomaa.